Assalaamu Alaykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Oduu gammachiisa dhageeyaa wal dhageessisa. Ummanni keenya baroota as dhihoo kana keessatti akka addunyaa biraalleen baddini hanga isaaniitti teknolojiidhaan wal baranii wal hammatanii oolmaa bultiin isaanii onlaayina tahaa jirti. Kanarraa ka'uudhaan nutis gama keenyaan ogummaa fi dandeettii uumamaa kan Rabbiin nuuf kanne, kan beekumsaan dagaage qabannee hawaasa keenya karaa hundaan tajaajiluuf balbala teenya bannee hoggaa gadi baanu qophii fi gammachuudha qabna. Nashiidaa babbareedduu muuziqaarraa bilisaa akka barbaaddanitti maqaa keetii fi kan haadha manaa keetii waliin dalagattee feetuu fiidiyoo godhattee aruuza ittiin galfachuu, seenaaf ol kaayyachuu barbaaddaa? Hayyee koottaa muuziqaa irraa if bilisoomsaa. Markazaa fi madrasaa barbaadduu? Ijoolleen teenya ilmaan Islaamaa kan halkaniif guyyaa yeroo teeysan aarsaa gootanii onlaayina irraan markaza jaartanii diin Rabbii barachaa jirtanii fi ustaazonni barsiisaa jirtan ni barbaadduu? Maqaa markaza keeysaniitiin nashiidaan, beeysisaa fi walaloon babbareedduun akka feetanitti yeroo feetanitti isiniif qophaahuu barbaadduu? Seenaa madrasaa yookaan markaza keeysanii ibsuu feetuu? Markazoota Qur'aanaa, majlisoota ilmii, madrasaa Islaamaa kan biyya keeysaaf alaa, kan lafaa fi kan oonlaayinaa, ijaarsaa fi deeggarsa masjidaa, Beeysisa Muhaadaraa, Dhaabbata Islaamaa kan hojii khayrii, eeyba barattootaa fi kkf hundaaf haala isin barbaaddaniin beeysisa sagalee fi bifa viidiyootiin, walaloo noormaalii fi nashiidaa yeedaloo babbareedduu midhaan qabduun istiidiyoo qulqullina qabuun hojjannee bakka jirtanitti isiniin dhaqqabna. Ogummaa aartii Islaamaa kan waggoota torban dabreef barsiisa amantii keenyaa, seenaa Islaamaa fi rakkoo ummata keenyaa irratti nashiidaa albamoota guutuu hedduu fi qeenxee adda addaa hojjechaa turree fi itti jirruun arras hawaasa keenya tajaajiluuf, keessattuu ijoollee teenya tan biyya ambaa keessa facaatee mana Arabaa dalagachaa toora Imoo fi Zuumiin diin Rabbii barachaa jiranii fi ustaazota isaaniitiif hanga dandeenyutti hamilee fi jajjabina akka isaaniif tahu goonee hulaa teenya banannee jirra. Kan isiniin ja'u daarikteraa fi hundeessaa Doohaa Miidiyaa kan ta'e gurraacha keessan Tafakkur Afrikaa abbaa nashiidaa ulamaadhaati. Hubachiisa. Namoonni akka isiniif hojjatamu barbaaddan akka sagantaa keessanii wal argatu osoo yeroon isin jala hin buune lafa jalaan yoo xiqqaate guyyaa shanii hanga torbaa duratti walii galamuun barbaachisaadha. Achii ol ammoo torbee lamarraa hanga baatiitti tahuu danda'a. Teessoon keenya Oromiyaa Online. Nu qunnamuuf karaalee marsaa hawaasummaa keenyaa email tafakkurafrica@gmail.com, lakkoofsa bilbilaa 0963666759, WhatsApp 0963666759, Imo 0963666759, FB yookaan Facebook Tafakkur Afrikaa taa'a. YouTube Doha Media. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Share godhaa wal biraan gaha.